Obboleessi keenya waan si jaaladhu sitti hin fakkaatiin. Bakkuma feete na kaa'ee bishaan na baasee rabbi eeri caalu. Bishaan dhugdu hin jiru. Nuti ammallee dhugaa himtu kan si finne malee akka bishaan bishaan jettu Bishaan sun sun namni dhugaa kan dubbatee si bishaan fide. sanuu dhuga. Harkattee illee naan taa'ini akka harkattuuf si hin finneeti. Yaa rabbi jaa caaltu rabbi si sodaadhu na dhiise. Lafa rabbi sodaachuu malee kaamila yoo nati hin jirtu samiirra jirtaayyuu. Rabbi sodaadhu yaa boo wallaahi rabbi sodaadhu maal samiirraa godhaami rabbi sodaadhu ayyee. Dachii jala jirta akkas Ambar feetaa? na ajjeeftee na ajjeefne maaliif dheebuu fi beela na zabdame. Amma daa'imman kiyyallee yoon akkatti. Yoo daa'ima kee waan bakka isaan jiran beeka si geessami. Akka isaan ta'an hin beeku mi'an amma waan isaan ta'an nyaatanii beela'anii hin beekan daa'imman kiyya amma amma sa'aati kanatti. Atillee waan akkuma daa'imman kiyya beela'an beela'e kanaaf himi re'am. Daa'imman kee torban takka osoo beela beela takka ta'anii jiranii. Osoo Maal beela beeka bakka isaan jiran Maal beeka? beeka uffanni irraan Beeku achi qayyaramu jirta bakka daa'imman isaan kiyya irraa amma, bishaan nama kennuuf hin beeku nyaata nama kennuuf hin beeku daa'ima dugdaaf sana fa'a daa'ima xiqqoo Hajjii dhiiga sana. hajjiin hajjiin kennaaf kaa maaliif hin kennine hin kennu ilma ofiiti namni. Hajjiin hin kennaa. Hajjiin eessa jira Hajjiin eessa kennaaf? akka jiru beektaam. Maaltu bee eessa Inni beekta? laaka inni illee akkuma kee kan hidhaa jira. Maa hiitarree isa akka akka inni nyaataa fi dhugaatiin kennineef isin godhaa jira iyyuu. Waan nuti godhaa jira dur isa kennaafi ofuu hin dandeenye inni ofuu hin dandeenye gana turruu namaa deemee wanni irra nyaataa jira barandaa namaarra. Rabbi jedhi Nama of danda'eef ijoollee danda'aati. Bishaan dhuguu barbaada na dhiisa. Bishaan dhugdu hin jiru bishaan dhugdu hin jiru. Gattaa jechi Mee mee na duraa Gattaa maqaa boo. sanuu maqaa ittaase. Na duraa maqaa bishaan dhuguu deemaan. Bishaan isaa dhugda. Bishaan abbaa kee asii biirii sii Kanaas baasee na sii duraa kan. maqirra fa'a. Ahaa mana kee dhufnaa si raffisuuf si finne Hirriballee seete. namatti hin dhiiftan nyaachuullee dhuguullee namatti hin dhiiftan taa'uu namatti hin dhiiftan duuba akkam godha bilchaa ta'e. Mana kiyyaan irra fajatte asii. Mana keessa akka finna as rafii si fide finne isaa. seete. Manni kun kee miti mee mana kiyya taate. Eessa rafaree amma hayyee halkan wal Hin qaba. beeku ani bakka raftu bakka yoo barbaadde barandaa irratti siidhee achi rafta. Tokko ittiin burzuuza tokko natti gad lakkisee waattu halkan kana guutuun ari'aa bula ishee kibira nageessa rabbiidha yoo naa yaadda. Si ari'aa bulaa jinni dhuma akka keetiitti re kan si ari'aa Ani bula. wallaahi akkana fiigaa bulee dallee. Durallee sheeka biran si geessaa. Manaa mana akkana fiigee akkana fiigaa bule manaa mana akkana na duuba fiiganii akkana fiigaa dura. Haa. Ganaadha ganaa si duuba fiiganii yoom ga'e. Shurxaan akkana fi naa ari'a olii ga'u manaa ma wallaahi. Shurtaa si ari'a. Ee Shurtaa. wallaahi manaa mana shurxaan Sin akkana. jedhe gisee itti kennitu sun. Natti natti limne ani Itoophiyaa deema naan jedhe. Itoophiyaa Guuradee deemsin Itoophiyaa jedhe. galchee de. Akkanumatti haadha jalaa fuudhanii Itoophiyaa galchan. Ummaa tiyyaatu iyyuu ijoollee fedha naan jedhe ummaa tiyya bira geessu deemaa. Ummaa tiyya bira geesse achi biyya biraa deemaa. ani. Innummaa qabaa kan biraa geessu. Ummaa maalii qaba? Ummaa isas barsiisee asi. Maal beekan ummaa tiyyaatu ijoollee fedha ilmoo ummaa Ati tiyya dhuguma kophaa seetee jirti. harka buuste gaa. Ummaan tiyya kophaa jirti naan jedhe. Maal la galchee reedhee aadaa tuyyuu ummaan isaa qubaa jiraannan daachuu qabdi. Ilmoo kiyyaare kan itti geessitu. Ummaan tiyya isee Yookiin isaa immoo deessee kennuufi qabdaati. jajahalaa ummaan isaa hajii booda na booda hin deenne. Ati deessee Saniifuu qabi ilmoo kennuu barbaada. qabda malee maal la galchee ilmoo kiyya kennitaafi. Ilmoon isii tokko Ilmoo kiyya ta'a. kan lafaa argatte ati. Ilmoo isii akkoo taate hiilee ishee lafaa argatte. Akkoo taatee fi Takka adiidha lama fuudhanii kan nuun rakkoodha. Takka kennitee lammaffaallee xiqqallee fuutee kan nuun rakkoo biraati. Kan duraa na dhiiste jetteetu gashin Ayyo. kan duraa na dhiiste Ati ka jetteetu duraa calliste. ammallee itti kennite. Ani yoo bitti kenne ka duraan beekte akka itti fudhate. Akkamitti fudhate? Akkamitti Si ittiin miti? kennin? Ani ittiin kennine wallaahi ani ittiin Himaan turre. Hin kakatiin amma. wallaahi ani ittiin kennine. Wayi. Giddiin irraa fuudhee na adda deette durallee Fuudhuu itti isaa himne. nu nagarree jetti ijaan nagarree na haddadee bakka jirtu na himsiise malee an nagarree. Maa himta bakkuma jirtu sana? Maaf himta? Shugguxii matarra na qaban qabu geenan jeetu teetu qaba. geenan teetu hunoo kootu fuudhattee itti kennitee bar shugguxii agarraan isiin ijaan akkanumatti agarsiisee jennaan akka ittuu hin qabiin akkanatti qabe sanitti. Ijuma shugguxii agarraan. Ati maa yoo duute maal rakkoo qabaree? Ati Maal ati yoo duute guyyaa guyyaa rabbi jedhe malee hin haa du'ani. saaftitti hin tentu inni anaa du'u. Laa Lachuu mujirmi du'uu qaba lachuu. Ayyo. Atis isinis. Isiin kootu fuudhattee. Silaasoo namni amaanaa natti kennate ilmoosa amaanaa natti kennate deeme anuma ajjeesu malee hin kennu kaa daa'ima namaa. Abbaan barbaade na ajjeesa malee daa'ima na harkaan fuudha mana An nama. daa'ima akka ittiin maal akka godheen harka fuudhe hin beeku. Ufiyyuu hin beektu jechuudha. Kanuma kalaas wanni ati himtu si finneef. Wanti takkaa hin jiru bishaan natti kennaa kaasaa miyyee Hin hime. jirtuure wanti Waan waan beeku hime kaa. bishaan sitti kennan. Achitti deebuu feetasa bakka sanitti. Bakka sanitti deebi'uun fedhu hangana. Himiree. Rabbi jedhaa bishaan manatti kenna. Laa isheen hin beekti waan hundayyuu hin beekti bas hajjiin Eeyyoo, ajjeesa beekaa jettee dhoyse. sodaatte malee. Hajjiin nu harka keenya jira bar sin ajjeesu hajjiin. Hajjiin wanti si godhu hin jiru. Hajjiin sodaanne hajjiin sodaanne hajjii xiyyaafuu hin dhiisu hajjii sintu akkana na godhaa jira malee silaa hajjii xiyyaafuu hin dhiisu hajjiitu akkana na godhe. Wanti gootu hin jirtuti. Hajjiitu kana hundaan nagee hajjiitu Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa jirtu bakka jiraattan akkasiin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jecha har'a wanti isinii qabannee dhufne maali yoo jettanii har'a bakka itti argamtu itti argamnu isinuun beektu manni kun mana kaamilaati jechuudha. Mana kaamilaas maaliif dhufne namoonni baay'een karaa koomentiitiin Kaamilaan badii hin qabdu, kaamilaan waan tokko namicha takkatti dhamaase malee badiin ishii hin qabdu hin jirtu jedhaniitu nuun jedhanii jechuudha. Kanaan booda Sa'id illee kaamilaatu hin beektaa nama si gargaaru turedha. Kaamilaan akkas hin turre ani nan beekaa. Kaamilaan nama nagaa turte nama fayyaaletti turte kanaafuu hin azabiinaa baay'istaan hin azabiinaa yoo dhugumaan bakka daa'imman jirtu beekte ishiin yoo hin himtiyyuu kanaafuu ishiin hin beektu malee silaa yoo na dura isinitti himtiyyuu nuun jedhe jechuudha. Nutillee kanuma dhufnee jechuudha wanti dhufneefi kaamilaa garuma mana ishiitii kanatti qabnee finnee bakka hidhaa jirturraa sanarraa yoo dhugumaa waan hidhaa sanarraa na gadhiisaa jette waan beektu hundumaa nutti himti jedhee tan yaada kan yaada jechuudha yaada nama hundaa fudhadhee nutti himti kaamilaan hidhaa kanarraa cinqii kanarraa himteetu waan hunda irraayyuu bilisa taate jedhee tan yaadanis akkuma uummanni yaada jechuudha akkuma Se'idillee yaade Se'idis waan baay'ee natti hime jechuudha waan baay'ee naa dawwalee kaamilaan nama akkasii miti bakka nama gaariidha maal maal naan jedhee akka nama gaarii taate anuu nan beeka jechuudha ishiin dura dhugumaanii otoo achiin waliin bareeni mujriima akkanaan turree jechuudha kaamilaan nama gaarii turteeyyuu maaliifi kaamilaan nama rakkate bira hin darbitu nama rakkataa gargaaruu nama rakkate birayyuu hin darbitu nama hin beekneyyuu yoo ta'e jechuudha gizee baay'ee nama rakkataa nama gargaartuun hin beeka kaamilaa jechuudha akkuma isinuu beektanii anaa dadhabee jiru akkasitti dalagaa ishee dhaabdee na biratti galtee waan baay'ee na faana ta'aa turte jechuudha kaamilaan kaamilaan nama akkasiiti malee mujriimaan ishiin beeku anuu jechuudha waan hundayyuu ishii gaafadhee fuulduruma keessanitti fidee ishii gaafadhee yoo himte himte yoo immoo himuu didde ammaal hin godharee ijoollee kiyya ijoollee kiyyarra ishiin jaaladhu jechuudha bakkuma sanatti ishii deebisa yoo himteef ishii gadhiisa yoo himuu baatte immoo achuma ishii faana deemneetu dhandhee finnee dhufnaa jechuudha. Kanaafuu asumatti kaameraa isinii dhaabnee bakka ishiin jirtu taaksii qabannee taaksiin asuma jira asuma dhaabatee jira jechuudha. Dhandhee kaamelaa finnee dhufnaa gara tokkoon deeminaatiin nu faana tura warroonni sirrii gootanii nuun jettan immoo karaa koomentiitiin nu beeksisaan isiniin jedha warroonni sirriidha sirrii mitis jettanii karaa koomentiitiin nu beeksisaan isiniin jedha maaliifi anillee nan rakkadhe jechuudha kana naa beekuu qabdanii maaliifi daa'imman kiyyallee daa'imman kiyya kan na jalaa fuudha ishiidha jechuudha amaanaa ishiitti kennadhee deeme ishiin immoo innaan dalagaa deemee deebi'utti abbaatti akka na jalaa kennite isinuun beektu kanaafuu anis nan rakkadhe jechuudha kaamilaallee jibbee otoo hin ta'in kaamilaallee miidhoo otoo hin ta'in daa'imman kiyya argachuu barbaada jechuudha illee malee miidhaa kaamilaatii mitiin isiniin jedha kanaafuu warroonni taartan illee asumaan dhiifama naa godhan isiniin jedha warroonni ilmoo qabda ilmaan qabdanii naa beektu jedhee tayyaada kanaafuu natti naarinan isiniin jedha isin otoo ilmaan keessan isin jalaa fuudhanii akkamii inaartumoo kan na caala gootumoo akkamiin karaa koomentiitiin na beeksisa deemee kaamilaaf illee dhufna nu faana tura. Taa'e. Asuma. Taa'i caaltu asiin. Taa'e kunuunsa taa'e. Wayi maal marsitan? Jaalala kee. Bakka hundatti darbaa. Jaalala keetiif si marsine se'in mana keessa finne mana nama biraa miti. Ammarraa baratteera waan hundarraayyuu. Mana kiyya fudhattanii iyyuu maal qulfiin isin bira gara salaa isin waa abbaa barbaachise abbaa si fedhe gabbaas akkami akkamiyyuu isa dubbii. Manni kun keenya taate itti mi'ama. Ati waan manaa dhiisan. Waa'ee manaa Waan si gaafachuu dhufne dubbii. Dhagaye amma baratte moo hin baradhe? Baradhe. Tamam himi ka bakka daa'imman jirtu. Daa'imman bakka jiran yoo beeka himaami. Kaamilaala ani meeshaa kana amma fidee si fuuldura kanatti waan hunda waan qabdu guuree fuudhee sin agarsiisin. Akkuma sin gootan sana akkuma jiin godhu sana sin Ani godhin. waan takkaa quba hin qabu wallaahi an ijoollee san ta'e takkaa ija lamaanitti argin beeku gaaf mana keessatti argisan malee eeganii achi baase takkaa argin. Kaamila mataa nan dhukkubsiin. Shufe an si obsee jiraati. An ijoollee ta'e si harkatti malee guyyaa san malee harka hajji harkatti iyyuu takka argin beekan. Qo'aati maal yaaddeetu mee kan ijoollee kiyya na jalaa fuuta gizee baay'ee irra deddeebi'ee si gaafadhe waan kana. Maaluma yaaddeeti mee amaraattuuf immoo uffata baustee shaaraarraa deemtuuf immoo maaluma yaaddeetu ati. Ani ijoollee san ta'e akkatti si hojii si jalaa fuudhin beeku caaltuu rabbi si uumu sodaadhu na dhiise. An waan takkaa iyyuu quba hin qabu. Kaamila laali an si miidhuun Waan jiru barbaanne. himi reeti. Hin baata Ani si miidhuun Ani barbaadu. waan takkaa hin balleessine aboo yoo rabbii kaaliqatte. Isa isin ilmoo dhaltanii qabdanii mi yoo rabbiin sajaa ilmoo isin hin deebisin yoo dhiiftanoo. Jazaa maal ilmoo kiyyaan deebisaa mitiiti. Jazaa ilmoon deebisan jechaan oliiniiti. Jazaa maal ilmoo kiyyaan deebisa. Dhagayi ammarraa baratte himimee bakka daa'imman jirtan si azabuun barbaaduuti. Ani si miidhuun Ambar naazzabu barbaaduuti. jirta mee bishaan maalitti kennuu diddan hayyee. Bishaan dhudhuun jiru. Kan miila dhiqadhe sun suusnee kaleessa. Ani san hin barbaadu yaa sun fokkotaadha sun namarraan dhugamu. Sun fokkotaadha. Dheebuun du'uma isa dhugusii wayya. Hin furdate. Hin furdate Silaa dhaamtee. dhugaa himteen. Ani dhugaa caaltu takkaa daa'ima keetii fi si adda baasallee hidhee yaadee hin beeku. Ani si gargaaruuf malee takkaa mana keetuyyuu si miidhuuf dhufee hin beeku. Duraanillee hin beekta. Mee maaliif akkana goota ayyam? Maaliif akkasi godhe hin beektu? Maaliif hin beektu ati? Mee bishaan kun bilaashi rabbii rabbiin ni'imaa Bishaan bishaan jechaan oliin bishaan bishaan jechaan oliiniiti. Rabbii jedhi caaltu nama baasi. Biratti keenya miski waan si jaaladhuun sitti hin fakkaatiin Bakkuma feete na kaa'ee bishaan nama baasi rabbii jedhi caaltu. bishaan dhudhuun jiru. Nuti ammallee dhugaa himtu kan si finne malee akka bishaan bishaan jettu. Bishaan sun sun Namni dhugaa kan dubbatee si bishaan fide. sanuu dhuga. Harkattee illee naan taa'ini akka harkattuuf sin finneeti. Yaa rabbi jaa caaltu rabbii si sodaadhu na dhiise. Lafa rabbi sodaachuuf malee kaamila yoo nati sin jirtu samiirra jirtaayyuu. Rabbi sodaadhu yaa boo wallaahi rabbi sodaadhu maal samiirraa godhaami rabbi sodaadhu ayyee. Dachii jala jirta akkas Ambar beekaa. na ajjeeftee na ajjeefne maaliif dheebuu fi beela na zabdame. Amma daa'imman kiyyallee yoon akkatti Yoo daa'ima kee waan bakki isaan jiran beeka si geessami. akka isaan ta'an hin beeku mi'aan amma waan isaan ta'an nyaatanii beela'anii hin beekan daa'imman kiyya amma amma sa'aati kanatti. Atillee waan akkuma daa'imman kiyya beela'an beela'e kanaaf himi re'am Daa'imman kee torban takka osoo beela beela takka ta'anii jiranii. Osoo Maal beela beeka bakka isaan jiran maal beeka? beeka uffanni irraan Beeku achi qayyaramu jirta bakka daa'imman isaan kiyya irraa bishaan nama kennuuf hin beeku nyaata nama kennuuf hin beeku daa'ima dugdaa sana fa'a daa'ima xiqqoo Hajjii dhiiga sana. hajjiin hajjiin kennaaf kaa maaliif hin kennine hin kennu ilma ofiiti namni. Hajjiin hin kennaa. Hajjiin eessa jira Hajjiin eessa kennaaf? akka jiru beektaama. Maaltu bee eessa Inni beekta? daaka inni illee akkuma kee kan hidhaa jira. Maa hiixarree isa akka akka inni nyaataa fi dhugaatiin kennineef isin godhaa jira iyyuu. Waan nuti godhaa jira dursa kennaafi ofuu hin dandeenye inni ofuu hin dandeenye gana turruu namaa deemee wanni irra nyaataa jira barandaa namaarraa. Rabbi jedhi Nama of danda'eef ijoollee danda'aati. Bishaan dhuguu barbaada na dhiisa. Bishaan dhuguu hin jiru bishaan dhuguu hin jiru. Gattaa jechi Mee na duraa Gattaa maqaa boo. sanuu maqaa ittaase. Na duraa maqaa bishaan dhuguu deemaan. Bishaan isaa dugda. Bishaan abbaa kee asii biirii sii Kanaas baasee na sii duraa kan. maqirra fa'a. Ahaa mana kee dhufnaa si raffisuuf si finne Illee seete. namatti hin dhiiftan nyaachuullee dhuguullee namatti hin dhiiftan taa'uu namatti hin dhiiftan duuba akkam godha bilchaa ta'e. Mana kiyyaan rafa jettee asii. Mana keessa akka naa as rafii si si finne fide isaa. seete. Manni kun kee miti mee mana kiyya taate. Eessa rafaree amma hayyee harka wal Hin qabe jira. beeku ani bakka raftu bakka yoo barbaadde barandaa irratti siidhee achi rafta bakkuma keessi deebisaan. Caaltu jazama kiyya kana ta'e gaafa namni meeqa sirraa baqate sanaatu taa'e dhaqee si gargaaruu ture osoo namni meeqa na arrabsu caaltuun gargaarini caaltuun biyya galii dhalini biyya galuu diddee caaltuun achitti haala mijeessanii fi diddee ajjii dhiisi jennaan diddee gaafa jedhan san. Annan beekame akka jazaan kee kanaa miti jazaan kee akkanaa miti yuusita akkana godhe malee akkanaa miti anillee nan beeka Ayyaa akka maaliif akkana akkana hin goota ayyaa taane. nama Otoo daa'imman kiyya fuudhuu baatte silaa mataa Mataa irratti kun dhukkubee bara osoo na olii mataa kana osoo qabu na gootu mataa. silaa mataa irratti si baadha jazaan kee kanaa miti akkatti jazaa namaa deebisan nan beeka situ kabajaa kee xiqqeessa Mataa kana situ warcumaaf jalaa kuffise malee an akkana miti kan sii deebisu. Hayyee amma bishaan kanatti kennitu. Atammaan waan si gaafachuu dhufne himutti hin jirtu. Bishaan dhugee dhufaa qoe. Achi gad taa'e bishaan malee dhugu. Taa'e. Ani maaliif na si fide beektaa? Kanaa se'eettu natti kaanaani kaamilaan akkana miti duratti akkana miti jedhee isatu baasi rabbi jedheeti baasi xiqqoo qilleensaa fudhattu maal maal naan jennaanii fi uummata koomentii koomentii naa barreessanii kaamilaa baasii ishiin akkanaa miti naan jedhan malee siif hajii gizuma tokko asii jetti naqee sin awwaalaayyuu boolla tokkotti. Rabbi jedhee amma hayyee huccuma kana ofirraa jijjiire. Huccuma huccuma ofirraa Mee huccuun tun maaliif Ani jettee yee ofirraa huccuu ofirraa jijjiiri miti kan hin sifi. Huccuu torbaan tokko guutuu ofirraa huccuu Huccuu ofirraa jijjiiri miti kan hin sifi. Anatti hin jedhin baga. Huccuu fi walitti baquu malee akka nutti dafnee bara. Maal si godhu reen maal si godhu Huccuu jijjiiradha ayyee maal? huccuun jijjiirrattu hin jiru. Huccuu jijjiirradhu ofi miti kan si fide. Amma dalii booda deemuu keessa waayee ol asitti na dhiiftanii. Laala ana Isin deemu deemna yoo haqa himteen Amma baate. amma asitti na dhiiftaniitu deemu deemtan booda iyyuu jijjiiradha isin deemtanii maal? eessa si dhiisnee deemna? Maal agarsiita ree mana? An si dhiisee deemuuf na si fide seete. Maal agarsiita mana? Dhugaa himtaaf hin si fide. Mana- Dhugaa yoomuu baatte. Achuma bakkuma keessa manuma keessatti deebisa bakkuma sana bakkuma amma Kiyyaa si si bara. bakkuma amma si fidetti si deebisa. Yaa boo caaltuu rabbi jedhii na dhiisan. Atamma himi Rabbi kaan. jedhe jechaan Daa'ima waliin bakka kaata. jiru beektaa? Daa'ima bakka Tokko jiru beektaa? ittiin burzuuza tokko natti gad lakkisee waattu halkan kana guutuun ari'aa bula ishee kabira nageessaa rabbiidha yoo naa yaaddan. Si ari'aa bulaa jinni dhuma akka keetiitti kan si ari'aa Ani bulaa. wallaahi akkana fiigaa bulee dallee. Durallee ishee ka biran si keessaa Manaa mana akkana fiigaa bule manaa mana akkana na duuba fiiganii akkana fiigaa dura. Ganaadha ganaa si duuba fiiganii yoom ga'e. Shurxaan akka na finaa ari'a olii ga'u manaama wallahi. Shurxaa si ari'a? Ee Shurxaa. wallahi manaama shurxaan akka na Irratti jala fiiga. Maa fixanne mee waan hundayyuu. Ani hin beeku Atuu bakka inni bahuun jiru. feetu na fakkaate. Hin Hiikkaa kanarraa beeku. bahuu feenaan dhugaa daa'imni bakka jiru himuu. Hin beeku. Eh? Haqa jiru hunda himuu. Waan jiru hunda waan hojii wajjin qabdan. Kaamila achi bakki sun sii taateen si'a. Sii taatee mi? Ani bira bakka taa'i caaltu taa'i. Taa'i mee. Sin galtu kan teessuma kooti sin dhibini. Ila meeshaa kana ammallee fuuldura keetti to'ate teessee ilaaltuuf fedhee hin deeminan. Maaliif? Nan gurguradha. An bar ijoolleen agarree. Nan gurguradhee. Caaltuun dalaga irra hin jirtu daa'ima soqu jirti waan takka. Baasii meeqa baasaa jiran? Baasii meeqa baasu jirti adii kun Kanaafuu- gurgurattee itti xiqqaata. Baraan itti xiqqaataa itti guddatan jenne bas anan bishaan manatti kennaa malee gurgura. Ati amma daa'ima Nama gurgura Bishaan maal jechaa jiru? Bishaan tokko hin jiru. Amma daa'imman kiyyaa dhuftutti bishaan hin jiru. Hayyaa amma harkaa walqixa kenne kaalillee dheengaddalee rafnaan eessa rafa? Bakka raftuu si yaachisu jira ilmoo namaatti Bakkuma miti. keessan deebitee raftee himuu baannaan. Sii taatee bakki sun natti fakkaatti. Yaa rabbi jedha rabbi rabbi si sodaadhu caaltu. Rabbi rabbi ati rabbi waan rabbi beeyta amma ati dhugatti rabbi rabbi jechaa jirta. An bar ani an takka daa'ima caaltu fi caaltu jedha takka isii miidhufuu iyyuu hin deemne inuu gaaf sana iyyuu anaatu miidhamuu ture dalagaatti jala dhiisee waan dalagadhe harkaa fixee hajjiin garuu osoo kana beektu osoo Amma dafi ka duddina dhukkube. osoo kana beektu amma maal dafame Hin himta waan jiru. Inni mitabaa hin jiru. maaltu jira fakkeenya maal ijoollee bakka jirtu hin beeku siniin jedhe hin beeku. Bakkuma inni si geggeessu Wallaa sana. caaltuun hajjiin Tamam. ijoollee bakka akkana geessaa jedhee yaadni yaadni akkasiitu na keessa hin jiru. Tamam. Inuu arguu miti bakka akkanaa geessa jedhee bakki shakkii iyyuu hin jiru. Shakkii bakka hin qabu iyyuu bakka hajjiin ijoollee isaa geessa. Bakkuma gooddanyoota isaa dubartoota bira dhadhaqu sanan beektaame. Maaltu beeka? Nam Achuma tokkicha nutti hin miti. beeku. Achuma nutti miti. An dhaqee ilaala ijoollee kiyya. Inni eessa geessa sin jedhe gisee itti kennitu sun. Natti natti limni ani Itoophiyaa deemanaan jedhe. Itoophiyaa Gurguradhee deemsin Itoophiyaa jedhe. galchedhe. Akkanumatti haadha jalaa fuudhanii Itoophiyaa Ummaa galchanii. tiyyaatu iyyuu ijoollee fedhanaan jedhe. Ummaa tiyya bira geessu deemaa. Ummaa tiyya bira geesse achi biyya biraa deemaa. Ani Innummaa qabaa kan biraa geessu. Ummaa maalii qaba? Ummaa isas barsiisee asi. maal beekan ummaa tiyyaatu ijoollee fedhaa ilmoo ummaa Ati tiyya dhuguma kophaa seetee jirti. harka buuste gaa. Ummaan tiyya kophaa jirti naan jedhe. Maal la galchee aadaatu iyyuu ummaan isaa qubaa jiraannan daachuu qabdi. Ilmoo kiyyaare kan itti geessitu. Ummaan tiyya isee Yookiin isaa immoo deessee kennuufi qabdaati. jajahalaa ummaan isaa hajii booda na booda hin deenne. Ati deessee Saniifuu kennuu ilmoo barbaada. qabda malee maal la galchee ilmoo kiyya kennitaafi. Ilmoon isii Ilmoo tokko kiyya ta'a. kan lafaa argattati. Ilmoo isii akkoo taatee fiilee lafa argatte. Akkoo taatifi. Takka adiidha lama fuudhanii kan nu rakkoodha. Takka ganitee lammaffallee xiqqallee fuutee kan nu rakkoo biraati. Kan duraa na dhiiste jetteetu gashi. Ayyo. Kan duraa na dhiiste Ati ka jetteetu duraa calliste. ammallee itti kennite. Ani yoo bitti kenne ka duraan beekte akka itti fudhate. Akkamitti fudhate? Akkamitti Si ittiin miti? kennin? Ani ittiin kennine wallaahi ani ittiin Himaan turre. Hin kakatiin amma. wallaahi ani ittiin kennine. Wayi. Giddina irraa fuudhee na addadeetti durallee Fuudhuu isaa nu nagarree jetti ijaan nagarree na haddadee bakka jirtu na himsiise malee an nagarree. Maa himta bakkuma jirtu sana? Maaf himta? Shugguxii matarra na qaban qabu geenan teetu geenan teetu hunoo kootu fuudhattee itti kennitee bar shugguxii agarraan isiin ijaan akkanumatti agarsiisee jennaan akka ittuu hin qabiin akkanatti qabisanitti. Ijuma shugguxii agarraan. Ati maa yoo duute maal rakkoo qabaree? Ati Maal ati yoo duute guyyaa guyyaa rabbi jedhe malee hin haa du'ani. saaftitti hin tentu inni anaa du'u. Laa Lachuu mujirmi du'uu qaba lachuu. Ayyo. Atis isinis. Isiin kootu fuudhattee. Silaasoo namni amaanaa natti kennate ilmoosa amaanaa natti kennate deeme anuma ajjeesu malee hin kennu kaa daa'ima namaa. Abbaan barbaade na ajjeesa malee daa'ima na harkaan fuudha mana nama. Daa'ima akka ittiin maal akka godheen harka fuudhe hin beeku. Ufiyyuu hin beektu jechuudha. Kanuma kalaas wanni ati himtu si finneef. Wanti takkaa hin jiru bishaan natti kennaa kaasaa miyyee Hin hime. jirtuure wanti himtu. Waan waan beeku hime kaa. Bishaan sitti kennan. Achitti deebuu feetasa bakka sanitti. Bakka sanitti deebi'uun fedhu hangana. Himiree. Rabbi jedhaa bishaan manatti kenna. Laa isheen hin beekti waan hundayyuu hin beekti bas hajjiin Ee, ajjeesa Rabbi jettee sodaatte malee. Hajjiin nu harka keenya jira bar sin ajjeesu hajjiin. Hajjiin wanti si godhu hin jiru. Hajjiin sodaanne hajjiin sodaanne hajji xiyyaaf hin dhiisu hajji sintu akkana na godhaa jira malee silaa hajji xiyyaaf hin dhiisu hajjitu akkana na godhe. Wanti gootu hin jirtuuti. Hajjitu kana hundaan nagee hajjitu balaa. Kalaas nimtuu miiree ka'e deebi bakka nimtuu miiree kaamila. Ka'e egaa bakkuma keetti. Maali maree waan beeku waan beeku bara waan beeku nagarree bara. Atiin sodaatte hajji sodaatte. Hajjiin sodaanne Hajji numti keessaa baasutu kasi deebisna. Yaa boon osoon olii gadi na daddarbitanii na ajjeesuu deemtanii maa humna Ka'e ganaa duutaa. Dubbachuu diddee bar silaa haqa himtee baatee Kana jirti. situ filate ka'e ka'e Boona dhiisaa. ka'e ana kan kabaja hin qabne akka keetti. Kella. Nu harkaan fiidhiga jettee. Yes, dulaan cufaadha.